kenya kun qophii mijuu dilbataa keessatti keessummaadha kan isinii dhiyaatu. Arraan tanaas akkuma yeroo kaanitti nama isinii ta'u kan isin bashannansiisaa turtii bareedaa waliin taasistanii qopheessee jira. Eenyu seetan sagaluma isaatiin yoo dhageenye hin wayyu. Nagaan isin gaafadhaa akkam jirtu jaranaa. Abbaan bara giree waaqa baga geessan baranaa. Ilmaan keessan burraaquu warra gafaan quxisuu balaarraa eegee rabbi isiniif haa guddisu. Maatiif waatiin akkamii ollaan keessan nagumaa? Namni jabana keenyaa waa'ee ollaa isaatiillee quban qabu badumaa. Kan manni wal bira jiru ollaa isaa bitaan mirgaa torban tokko keessatti gaafa dilbataa qofa buna dhuguuf wal arga. Sunumtuu daqiiqaa 10 yoo baay'atte 20. Akka waan michii qabu otuu dhufee gadi hin taa'iin ka'ee deemuuf cinqama. Waanuma fedheef iyyuu akkam jirtu yaajamaa? Akkam jirtaatillee? Akkam jirtaatiyyuu? Ayyagaa walaloo keetiin si beekanii jeetii yaada kabajamtoota daawwattoota keenya walalee isaadha waa meeqa jechuu dandeenya boodarratti inni haasoyina lataa qana'iidha sila walaloo isaatiin namni beene hin jiru jeetii yaada isaa oliin turtii bareedaa taasisna jeetii yaade kanaafuu yaada nu kannaa akka nu faana turtan affeeramtanii jirtan tole akkam jettare. Akkuma kanaati. Walaloon takka jennee eegalle. Hojiin keenyas walaloodhuma mitiire. Walaloodha. Walaloo qofattillee dhaabbattu bar. Egaa qubarra qubni jirtini karaa fagoo tokko deemuun dura karaa xiqqishuu tokko irraa kaata. Kanaafuu karatti xiqqishuu ganamarraa kaate sana yoo dagatte bakka fagoo geesse rakkoo keessa jirtaa jechuudha. Kanumaafa walaloo dursayanis. Walaloon. Natti hin goomtu jechaa jirti. Hin jiru malee takka. Isaan dorgomsiistu hin qabdu. Hin qabu. Mee taphaa fi kofla keenya keessatti waa'ee keetii daawwattoonni keenya waa hedduudha kaasnee daqiiqaa nu kanname keessatti ni baran je'eetiin yaade bakka dhalootaatii jalqabna. Oromiyaa keessatti dhaladhe godina Wallaggaa ba'aa aanaa Giddaa Ayyaana ganda qotee bulaa gabaa jimaataa jedhamu keessatti dhaladhe. Achuma horii tiksaa guddadhe umurii koo baay'ee horiin tikseeyanii achuma mana barumsaa gabaa jimaataa keessatti sadarkaa tokkoffaa baradhe aga kutaa 8 jechuudha. Kutaa 8ffaa hoggaan xumuru mana barumsaa Giddaa Ayyaanaa sadarkaa 2ffaa seenee achitti aga kutaa 12 baradhe achumaa yuunivarsiitii Finfinnee seenee jechuudha kutaa 12ffaa hoggaan xumuru. Tole turtii mana barumsaa kee keessatti wanti taasistu arraaf bu'uura sii ta'ee jira. Bu'uurri achi kaayyatte sani gumiiwwan mana barumsaa keessatti sochiiwwan hedduu taasiste jeetii yaade. Mee xiqqoorraa nuti. Eeyyee egaa sochii mana barumsaa keessatti keessumaa gama aartiitiin kan jiran kan hin jalqabe yoggaan kutaa 7ffaa baradhu. Kutaa 7ffaa gara dhumaa achi kutaa 8 kaasee sadarkaa 2ffaa hoggaan baradhullee ittuma fufeen gumii kana keessatti hirmaachaa ture yoggaan kutaa 7ffaa fi sanaa gadi baradhu mana barumsaa keenya keessa gumiitu jira gumii ogbarru gumii sanarratti immoo ijoolleen ana dura jiranis hiriyyoonni koos sagantaa adda addaatiin hirmaatu ani hordofaaman ture yoggaa san keessumaa taphoota hunda nan jaalladha keessumaa garuu yeroo walaloon dubbifamu baay'ee natti dhaga miira keessan galaa. Mucaa tokkotu jira mana barumsaa sana keessatti walaloo dhiyeessuudhaan torban torbaniin barattoota gumiidhaan kan bashannansiisu yommuu inni walaloo dubbisu miira addaa keessan gala. Guyyaa tokko akkanuma otuu inni walaloo dubbisaa jiru taa'ee osuman dhaggeeffadhu osuman hin beekin imimman irra yaa'e. Waan inni dubbisaa jiru ture sun keessa koo na tuqe natti tole imimman narra yaa'u kana barsiisaan koo tokko arge. Argee sagantaan yoggaa dhumu qofaatti na hambise maal taatee boossa silaa yoggaa gurbaanni walaloo dubbisuu jedhe hin beekne ani miiruma keessa galinatti dhagahamee tenna ati walaloon si keessa jiraa waa malee mimmaan hin dhufu walaloon si keessa jira mee of keessaa baasuu yaalii jedhe akkanaa eedaa jedhee manatti hangalee walaloon barreessa jedheen jalqabe maatii kiyyaan walaloo barreessuun fedha dabtarii naa bitaa'an jedheen. Egaa gara baadiyyaa sanatti immoo yeroo sanatti dabtariin fulbaan maratti sii bitamu. Dhiistees dabtara dabalataa sii bituun hin jiru. Aga waxabajjii hin jiru. Yoggaa isaan manaa gadi na ari'anii nyaata hin dide. Aga dabtarii naa bittanitti eele.
kanuman daftari na bitani daftari ko furade wala do barresu number reisa ugani lal wala lomiti number reisa ugani lal wala lomiti daftari ni looking so domi la masuni otuma wala lomiti timbarra inu madumi yumata kodu me ee ture torbansa na kees arras number reisa ugani dad wala lomiti kees anchi regata mal fa da mata ture na tirab barresu gafas mata dure amma yero sana wani chaibi kana tu ho ada ya hersia dukuma ke bayi na maya desa dani lala wala lomiti nanchira otumanu wala do thora kabum barresinan daftari soddomi dama sana fite achuman daftari kanumani ratti bara duke sami ke barresu yel kabe lama fana bito chundan na bita je chundan do mati kiya kan sila fite fite ke suma ke sattim barresu yel kabe otuma je du akata sana dufe naya dadda wala lojal kaba barrese waye du mai chaibi ture barrese ilale torana kabate aka muzika tero nje du aka mucansu nje du tero nje du natti to la du be na nu kesa ko luki du marra du bisa garu akata ni ti du bisu sana ni gandu bisa du fu natti to le aha e da aka kana ti kan ni barre fu mede san marra kai wada do barrese jer kabe ichu jasan yechu e kaunsa kan na te mucasani mucaa sanarrayyu gaafan wada loosatu dhaggeeffadhu booy barsiisaan sunna argu saateechu sirriidha sambodo maaltumaalteere sambodo gaa kutaa torbaffaa sana jalqabee wada loo jalqabaa barreessisana waayicha visiin jedhe kutaan keessatti baradhu keessatti otuman sodaadhu otuman holladhu ka'ee dubbise achumaanittan fufee gumii sana keessatti hirmaachuun jalqabee kutaa 8ffaatti guutummaa mana barumsaa irratti dhiyeessee ofitti amanamummaa argachaa dhufee akkaataa walaloon itti barreeffamu naagadaa dhufee mata duree adda addaa irratti rakkina hawaasa keessa jiru wantoota silaa utuu barreeffamee namni itti gammada hidhee yaadu manatti hoggaan galu sanarratti barreessee kaa'uun jalqabee hoggaa sagantaan jiru walaloo qophaa'aa kana dhaqee dubbisuun jalqabee mana barumsaa sadarkaa lammaffaa hoggaan baradhullee sagantaan adda addaa hoggaa jiraatu irratti an hirmaadha sanumaan guguddisaa dhufe jechuu achi mana barumsaa sadarkaa tokkoffaatii ol dhuftee sadarkaa lammaffaallee seentee eegas boodammoo karaa yuunivarsitiillee seentee jirta. Walaleysaatu mana deem karaan irra deemu hunda walaloodhumatu jira inu mana deema walaloodhuma qabadde agaasitti jechuu yuunivarsitii Finfinnee seene achitti muummee seeraa baradhe waggaa shanachuma ture achillee waggaan jiru gumiitu jira gumii aadaaf afaan oromoo yuunivarsitii Finfinnee akkuman dhufeen ka torbee lamatti dhufee otuun mooraallee karaa kam baanii karaa kam akka galan otoo hin beekin achi bare bakka sagantaa sana torbee lamatti jalqabee torbee dhumaan itti fufe ka deemtee achi keessatti walaloowwan dhiyeessa. Haya dhiyeessee egaa eegas booda beekamtiillee akkaan qabda karaa walaloo kanaan akkami carraasaa argatte. Egaa jalqaba akkan yuunivarsiitii Finfinnee dhufeen waltajjiitti ba'uun salphaan turre namni nan beeku ture. Achumaan barattoota haaraa dhufaniif baga nagaan dhuftanii sagantaa qopheessa weelkaamii sagantaan akkasii qophaa'ee jechuun nan dhaga'e walaloo immoo duraan nan qabaa eenyutu qopheesse kanaa eenyuun dhaqee gaafadhu jennaan natti agarsiisan naman dubbisuu qabu nama sana biran deemu walaloon qabaa guyyaa weelkaamii barattoota haaraa sana waltajjii naa kennaa jedheen gaafadhe qabame. Hinjiru nama afurtu walaloo dhiyeessa guyyaa sana naan jedhu. Carraan kee cufamee. Cufamee nama afurtu dhiyeessa kana caalaan barbaannu yeroo taanuuf kaawwadhu jedhu. Tole jedhee biraa deeme ammallee garaan nan ga'uu hin dandeenye. Akkamittiin hin dhiyeessine jedhe natti dhagaame ammallee boru nama sanan barbaade. Maaloo ankoo daqiiqaa mashanii gidduu dhumatti nagalchii jennaan gurbasitti mi'anii. Barattoonni duraan hirmaataa turan baay'eetu jiru isaantu duraan qabatee sagantaa atimmoo yeroo itti aanutti dhiyeessitaa jedhu. Ammallee garaan nan cinne guyyaa sana namni hedduun akka dhufu waan an beekuuf guyyaa sanatti yoon dhiyeessanaaf carraa guddaadha dhee waan an yaaduuf dhiyeessuun baay'ee fedhee tole jedheen dhiisee deema. Ammallee sagantaan dhiyaatee guyyaa lama yeroo hafu nama kanan barbaade
maaloo dhaqii kuma lamanaa kennaa. Shanirraa lamatti gadi buuse. Lamatti gadi buuse amma akka hin taane waan an beekuuf. Dhaqii kuma lamallee naa kennaa jidduutti maaloo jenna. Mee walaloo barreessite sana fidii jedhe. Walaloo isan barreesse sana ani ofitti qomatti qabadhe biyyaayyuu fidee hin dhufne. Achumaan tolee jedhee galee tokko jedhee barreessuutti ka'e. Barreessee barreessee. Qomatti qabsa. Galgala fidee kennee fi ilaaleetu. Egaa itti qophaa'e siin jechuu hin danda'u. Nama afurti jira. Garuummaa akkuma carraa yoo yeroo argan jidduu si galchinaa jedhu. Tole jedhee guyyaa sana nan eeggadhe. Namni tokko walaloo dhiyeesse. Lammaffaa isa eeggaa waaman hin jiru. Sadaffaa waamnaanis hin dhufne. Achumaan waltajjiitti na waaman. Balloon na baastee hin jedhu. Waltajjiitti ba'ee guyyaa sana gaa qomuma kiyya keessa waltajjii irratti yookaan dhiyeessu baay'eetti tole warra galma sana keessa jiranitti. Namoonni bakkeedhaa affeeramanii dhufanii mooraa alaa. Kun gaa kan ta'e mooraa yuunivarsiitii Finfinnee keessatti bakkeedhaa affeeramanii dhufan namoonni na gargaaruu danda'an namoonni gurguddoon achi keessa turanii achirratti walaloo gaarii waa'ee Oromiyaa godinaalee Oromiyaa hunda kana kan faarsu. Akkanattiin achirratti dhiyeessee achi jalqabee erga yuunivarsiitii seenee deemsikoo jechuudha. Namoota hedduu wajjin wal baree guyyaa sana. Guyyaan sana aanaaf karra saaqee jira. Karri durumaan saaqamte magaalaa Finfinneetti karra saaqe kan biraa siin jechuun. Bareedaa dhagaa akkasitti waltajjiiwwan adda addaatti irree baateeti walaleessa. Walaloo kee ni dhagaan miidiyaa hawaasaatiin illee ni hordofa. Walaloon kee mata dureen qabu maaliif? Akka itti yaaduun barbaada namni walaloo kootti maal jedha akka namni jedhuun barbaada. Akka namni yaadee. Yaada sana keessatti immoo dhugaa jiru akka namni hubatuuf mata duree ittiin godhuun walaloo koo. Silaa ammaas dandeettii addaa ati qabdu keessaa maaliin si kaasuu deema seete? Amma kan adda taasisu walaloon kee dheeraadha. Akkaan dheeraadha. Ergaawwan isaatii waliin jechuudha. San hunda akkamitti qoma qabachuu hin danda'ama? Kun hanna addaatiin an jetta. Anis walaloon hundatu dhiyeessa. Namoota walaloo dhiyeessan kanarraa immoo waan gaarii dhiyeessuuf maal gochuun qaba? Tarii karaan kun gaariidha laata jedheen jalqabe. Yoggaan kutaa 11ffaa kutaa 12ffaa baradhu san. Yoggaa sanaan akkanattiin qomatti qabadhee akka namni bashannanutti akka namni hin nuffinetti namatti haasa'u waan hin barbaadeef shaakala sana deemu. Yoggaan jalqaba shaakalu. Egaani baadiyyaatti dhaladhee guddadhe siin jedhe. Baargamoon naannoo keenya jira. Bosonni naannoo keenya jira. Gara lagaa deemetan. Sodaa tokko malee. Baargamoo sana jiran keessa olii gadi deeme baargamoon sun waan akka namaa ta'etti hilaa dhagayi jedheen ittima. Akkanattiin shaakaluu jalqabe. Baargamoon sun nama ta'e nama taa'ee na ilaal. Yoo dogoggore nama taa'ee na taajjabu akka waan ta'etti na dhagayi kana kanan sittima. Waanta akkasii akkasii yooti diddemmoo akkasiin godha jedheen baargamoo sanattiin himaayi. Achumarraa ka'een shaakaluu jalqabee ulfaataadha baay'ee. Garuu yeroo gaafataa tasgabbii gaafataa tasgabbii sana keessaan immoo inuma taa'aa jechuudha kan sadarkaa asii kanarraan kan hin ga'e. Dandeettii addaati namayyuu ka'ee walaloo barreessuu hin danda'u. Yeroo akkamii yaadni kasii dhufuuti? Egaa walaloon hafuura. Akkuma waan hafuura wayiiti. Yeroo dhuma dhufee waan barreessituuf waan dhiistu wallaaltu qabda. Sitti baay'atee dhuma yaadni. Nan barreessa jettee immoo gadi teesse halkan tokko guutuu toora takkitti yeroo hin barreessine jira. Kanaaf miirri ati keessa galtu jireenyi ati keessa jiraattu walaloo ati barreessitu murteessa jechuudha. Yeroo gaddaa. Walaloon sii dhufa. Miira addaa keessa taatee waggaa gadditu gadda keessa irraanfachuuf yookiin immoo wanta si gaddisiisana haaloo ba'uuf walaloo barreessita waan ittiin haaloo baatu. Yommuu baay'ee gammaddus gammachuu keessa kee kana gammadeera jettee afaaniin dubbattee yeroo ibsachuu hin dandeenye hin dhufa walaloon sun waan ittiin fuutee ibsattu. Yeroo san barreessita. Yeroo waa taajjabdu karaarra yoggaa deemtan walaloo baay'ee taaksii keessatti hin barreessa moobaayilii irratti. Taaksiidhaan yoggaan deemu wanta baay'ee ilaalaa deemta karaarra nama walloluu argita nama machaa'ee deemu argita
nama wal jaallatu argita, nama wal arrabsu argita, konkolaachisaa karaa wal saamu argita. Taaksii keessatti immoo kaffalteetta hin kaffalledhe gargaaraa konkolaachisaa fi himala wal lolu argita. Ofittummaa barreessita, nama wal jaallatu argite, jaalalli akkas nama gootettee waa'ee jaalalaa barreessita. Irra caalaatti wantoota taajjabdu yeroo argitu, waan argitu karaa irra yoggaa deemtu baay'ee dhufa yaadne. Ani walaloo hedduu karaa irra yoggaa hin deemu yookiin konkolaataa keessa taa'e yookiin taaksii keessa taa'e barreessa. Barreessa. Wayinsi gaafachuu qajeela akka nalaan jenna. Nalaan hin jirtaa miti. Nalaan hin walalee si bee. Ati silaa egaa waan baay'ee keessa jirta. Hin kolfitasi, hin gaazexeessitasi, hin qoostasi waan hundumaa beekta. Amdiyyaa yaa haadha kolfaa, amdiyyaa yaa haadha seeqaa, OBN kana keessa gaheen hojii keetii meeqaa? Yoo fedhan keessummaa mijuu, yoo barbaadan sirbaan dhaamuu, yoo fedhan sona galgalaa bakka hundumaatti si waamuu. Ati dhuftee faara toltee sagantaa kee miidhagsita, ofii haasoftee haasofsiistee yaaddoo namarraa cabsita. Otuma kolfituu dhihee otuu kolfituus bari'a, meenatti mi'ichii tiisa, bubbee kolfaa si ari'a. Wanta ani si dhaamu keessummaa bijuu kees dhiisi, sirbaan dhaamuu kees dagadhu, yeroo gabaabaa gidduutti sagantaa kolfaa banadhu. Ispoonsarii yoo feete immoo hin barbaadiin nama aara, ilkaan 32 qabaa simaaniin si gargaara. Akka addaati. Akkanumatti asumatti haleexee barama walaloo tana kaatee tum. Egaa akkuma siin jedhe walaloo miirumati keessa jirtu, yeroo itti waan hedduu haasoftu qabda, yeroo itti waan hedduu siin haasofne qabda, miiruma kee irratti hundaa'a jechuudha. Bareedaadha. Haadha keetiif walaleessitee jirta. Haadha warraa keetiifoo. Egaa ati warraa ofii kanuma ofiiti. Wanti ani waltajjii hundarrattuu dhiyeessu kun kan kootis kan isheetis jechuudha. Isheefis uummata hundaafis. Isii lakki gaafa wal jaalattan fa'a. Silaa walaloodhaan waan jechoota jaalalaa bareedaa fayyadamte wanti yettee hin jirtu. Waan baay'een jedheqa. Egaa ammattee hedduu isaan yaadadhu wanta hin jedhe yeroo tokko. Takkaalameen. Egaa isheen anarraa fagoo turte bakka tokko hin turre bakka wal jaallannu waliin fuudhiin duras haaluma hojii barnootaadhaan walaloo ergee fi qaamaan narraa siqee jiraattullee alaalaa. Aduu samii irratti hanga addidduu kee ilaalaa hin jedhe. Akkana teelii sirraanuus tugaa. Kana caalaa maal jechuun irra jira gaa. Kana caalaa jechinaaf illee. Kan garaan firan godhiina daraan firan godhu jedhame tiire. Meegaa walaloowwan keeti miidiyaa hawaasaa irratti gaafa gadhiistu fakkiiwwan adda addaa fayyadamteeti kan achirra gadhiistu. Hangam takka na dhagahamee jira, hangam takka na uummanni ilaalee jira, wanti san ergaan ani barbaadu sani sirrinaa dabarsee jira itti yaadda. Eeyyee akkasitti yaada. Egaa miidiyaa hawaasaa keessumaa feesbuukii irratti yeroo hundan walaloo hordoftoota kootiif dhiyeessa. Karaarra otuu hin deemu waan an arge akkuma sila siin jedhe yookiinis immoo waan taajjabe. Waan an dubbise irraa waan hin arge kana yoon uummataaf qoode wanti kun gaariidha kan hin jedhu barreesseetan wanta sanaaf kan ta'u fakkii hin barbaada suuraa jechuudha. Yookiin immoo yeroo tokko tokko immoo suuraan argadha. Suura argadheen maal jedheen suura kanatti barreessuu danda'a? Suurri sun yoo wanta hawaasa keessa jiru ta'e ergaa dabarsa jedhee yoo nan yaade suura sana fudhadheen suura sanarratti barreessa wanta suurri sun fakkaatuun. Yookiin immoo walaloo barreesseen walaloo suura san fakkaatu barbaada. Achiinini feesbuukii irratti maxxansee namni salphaatti suura sana ilaalee jireenya isaa akka suura sanaatti akka ilaalu walaloo sana wajjin akka sanaatti hin taasisa jechuudha. Kun immoo baay'ee namatti
salpata namatti tola namni hala salpati utu bay endemin wala losa naf sura sana wal brat tilalet herga male akate male kan bersi su barbad acu marra salpati ubata kunimo feedback ki gari snafi dira namni bay en facebook irattina ordofa amatti nama kuma dibbala maf kuma jatami lama ul kantau facebook ki korattina ordofa yo nirga damu nama kana hunda biraga acuda ani simo guya guya ti dadabbi tokko male nu fi tokko male nam nama ni barsi sakaninje ni bashannan si sakaninje guya guya ti barbade ti dadabin ummata barsi sacuda kanatti sirriti hordofa mejra acuda sirriti bayo hordofa tole kana madde ti mo kitab ni barreste lenjra mal kolfa daloni eega kitabni kunam mayr gabare fami garawaga afuri gayra university waga sadafa gambaratu kitaba kana barrese matansise waga shaniyu tayra ma turira wanta feronsa malkul fadaloni kuni eega baraduri jirenya wasuma ummani kenya katani tijrata turi katani ti kolfa turi katani ti hawa summa wal wajin da barsatu refi ammatti mod alonni kun wani tijir maltunu kulfisisa maltunu gammachisa maltu farakeenya bana kanjedu kana wal buraqabe mal kulfat alonni nje tajabbi da jechu wanta durture wanta ammature wal buraqabe la durgum siste itti debin jiddu latti wala leysi achu findi OBN jennure watole OBN suuqa adun injirri gaddiddu ke sabate yero gababa giddutti akkuma maqaa keeti sagale ummata taate ija kamera keetin iyo fagootti laalte gola gaddaaf ammeenya galme dugarra keesse imimma sabakeenya isa garannu gubannan taawum saabdaabi damne daawiti fodda keetin futtaafachu jalqamne Atis dana of silmit abiti kokke kabde uga oromo of oromi adunyatti lalabde fana mila ke jala sapappu balle site isa kan warabatte isa kan barre site golaf gordumni bay em buko akame akabatu enyutu dige dakinan enyutu mu akanyatu wan bay e utu kamnu wan bay es akadamne esatti takalamne esatti mu akacamne funyo nagaf jalala enyutu akaciru Bulgum misomat utu bakka kam akkajiru shirat oksa satilte duga gola gabaste ummata ebu minan bishanu malle dabe itittu tolo baste ya obi endiko ammas de mi jabadu indaga inqillensa fedi ummata diste fedi dunfa fojechun kabajake tikkesa afu fa borokana indaga ingonkuma warqeda warqe jedi okqeda anis okkuma mutu chatte jallatte inta in akkatalba Kellensi ursun isu garummo urse darba faccen uftus qoladdu rakkon uftus dandai akuma maqaketi sagale ummata tai qotto sagale keti muka jallina muri dubbaddu dubbaddu ifattachas nubasi sena oromo duri obi en sagale ummata ittasambota hogga wala listu khana wala chijrusan wanu machijrusan kha wala loke kai satti la fakeisu akame deemte daawteefa halatti jirusan naanno san daawteefa halatti barreestu jiramo mooni dubbista jalqaba yoggan bakka tokkotti sagantaan qopaaya citta feeramu namo bakka sana jirun dubbisa gaafatta odeefannu gu nan odeefad naanno keessa maaltu jira ummani naanno keessani maal nyaata maal dhuga maalaasa'a yeroo buna wajjin dhugu imma maali wajji mariyata albuunni lafa keessan keessa jiru maali naannoo keessan yoon dhufe maali yoon haasa'en jijjiirama fidee deebi'a gorsa akkamii siniif laadhu rakkinni naannoo keessan jiru maali kan hin akkan sinii kaasu barbaaddan jedhe nama naannoo sanaa dubbisa namni sun odeeffannoo naa kenna odeeffannoo sana irratti hundaa'een wala lokko barreessa jechuudha Oguma seeraatiin eebbifamete jirta yuunivarsiitii Finfinneerra. Itti hojjechaa jirta? Eeyyee, hojjechaan jira. Nam barsiisa. Barsiisa? Yuunivarsiitii Riftivaaliitti
barnoonni seeraa kan kennamu jira. Achiin barsiisa waanuman baradhe sana barsiisuuf carraa argadhee jechuudha. Barsiisa, walaleessa, gaazexeessa. Ogummaa gaazexeessummaanis hojjettee jirta. Mee kana keessaa kamiin si yaamna? Kamirra filatta? Hojiin hojjetan xinnoon qabdu. Sirri. Garuu ifitti aansantu jiraa miti re. Walaloo kiyya kamittillee madaaluu. Hojiin kiyya osoo warqee dhangalaasuu ta'e samiirra. Kan aga walaloo kootiin aga hinjiroonna. Hindhiisu yetta. Attamittan dhiisa. Gaafa walaloo dhiise maaliinin wanta keessa koo jiru baasa? Maaliinan wanta keessa koo mudde futtaafadhee tobbaafadhe? Maaliinan nama barsiisa? Namni beeki. Namni wal gorsu baay'eedha. Namni walitti dheekkamus danuudha. Garuu dheekkamsi walaloodhaan walitti dheekkaman, gorsi walaloodhaan wal gorsanii fi isa kaaniin wal gorsani tokko miti. Kanaafi walaloon koo anaafi walaloo dhawulee kootii yoon dulloomes kan hin dhadhaabbadhee adeemu hin dhiisuun siin jedha. Dorgommii keessan galchuun siin jechaa jira beekne. Tole dorgommiin alatti kaanillee hojjedhu kanan dorgomsiisuudha. Takkaa hin jiru malee. Wanti naan jechaa jirta. Hin ta'u. Haya lataa kana maqaa daawwattootaatiin za'a kennuu kan inni ta'e hanga ammaan tanaa turtii sii waliin taasisne galata qabda. Galatoomeetillee ulfaadha waan naaf heertaniif. Tole nageetti. Kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin waloo lataa kana waliin taasisne akkami isinitti tolee jira? Yaada qabdan toora bilbilaa yookiin immoo ergaa gabaabaa 83 irratti nu erguu ni dandeessan. Torbaan qophii wal fakkaattuu wal arkina. Qopheessuudhaan Hamdii Ahmadiin ture ogeessi kaameeraa Tsaggaa Hayimaanooti. Haala wal fakkaatuun hanga wal agarrutti nageetti nu jiraadha. Qophiilee mijuu dilbataa itti fufan. Baankiin keenya waadaa isaa eegee.